Guyyaan sabootaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa yeroo 20ffaaf sadaasa 29 naannoo giddugala Itoophiyaa magaalaa Hosaanaatti mata duree waliigaltee dimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuun kabajama. Guyyaa sabootaaf sablammoonni hundi duudhaa, aadaa fi eenyummaa isaaniitti calaqqisiifatan kun hiikoo akkamii qaba jechuun AMN+ sagaleen dhalootaas jiraattota magaalaa Finfinnee dubbiseera. Jiraattotni kunneenis guyyaan sabootaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa guyyaa heerri mootummaatti raggee sadaasa 29 kabajamuun isaa walqixxummaa sabootaa fi sablammootaa kan mirkaneesse ta'uu kaasanii Itoophiyaan biyya sabootni sablammoonni hedduun jaalalaaf wal danda'uun keessa jiraatan ta'uu addunyaatti mul'isaa jedhan. Sadaasni 29 waggaa waggaatiin kabajamu sun carraa guddaa biyya keenyaaf fidee jira jecha. Maaliif Itoophiyaan biyya sabaaf sablammii hedduu qabduu fi biyyi kun immoo biyya sirna federaalizimiitiin gaggeeffamtu waan ta'eef hunduu aadaasaa, eenyummaasaa, afaansaa, aadaasaa qabatee bakka tokkotti gaafa kabajaa deemu biyya kanaaf hiikoo guddaa qaba. የብሔር ብሔረሰቦች መከበር ትልቁ ነገር በኢትዮጵያ ውስጥ Guyyaan sabootaa fi sablammootaa Itoophiyaa keessatti kabajamuun isaa inni guddaan walqixxummaan sabootaa akka jiraatu agarsiisa. Wal danda'uun saboonnii fi sablammoonni hedduun biyya keessa jiraatan ta'uu isaa mul'isa. Sabni kamiyyuu eenyummaa isaatti osoo hin saalfatin waltajjii itti bahee aadaa fi eenyummaa isaa mul'isuudha. ሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች አንዱ የአንዱን ባህል Saboonni fi sablammoonni hundi inni tokko isa tokkorraa aadaa isaa kan ittiin baratu waltajjii guddaadha. Kana qofas osoo hin taane walqixxummaa, tokkummaa fi jaalalaan waliin jiraachuun lammiilee biyyattii addunyaatti kan ittiin mul'atudha. Jijjiiramoota gurguddoo Itoophiyaan galmeessaa jirtu kan itti fufsiisuu fi nageenya waaressuu keessatti sabootni sablammoonnii fi uummattootni hundi tokkummaan hojjechuun misoomaaf nageenya irratti hirmaachuun qooda isaanirraa eegamu sirnaan bahuu akka qaban simaniiru. ልማታችንንም በጋራ Misooma keenyas waliin ta'uun itti fufsiisuuf rakkoolee uumamuu malan hundaa mariin furuun marii aadaa keenya taasifannee biyya nageenyi ishee waaree uumuu keessatti hundi keenya dirqama keenya baachuu qabna. Hunduu akkuma amma bahee aadaa isaa, seenaa isaa, eenyummaa isaa argisiisaa jiru kana nageenya isaa irratti, misooma isaa irratti tokkummaatii yoo deeme biyyi kun gara fuulduraatti baay'ee tarkaanfachaa deemti, ammas tarkaanfachaa jirti. Biyyi kun akkuma argaa jirru jijjiirama guyyaa guyyaan argaa jirra waan ta'eef baay'ee guddachaa jirti. Baay'ee dorgomaa ta'aa jirti. Kanammoo gara qabatamaatti gara nageenyaattis fiduun baay'ee barbaachisaadha jechuu barbaadeen. ሰላማችንን እኛንን ማምጣት ያለብን nageenya keenya eeguu kan danda'u eenyu caalaa nuyidha. Nageenyi ollaarraa jalqaba, achumaan biyyatti darba. Kanaaf sabaan osoo waliin qoodin Oromoo, Guraagee, Amaara jennee adda osoo waliin baasin harka wal qabannee misooma eegalame itti fufsiisuun nageenya keenya eeggachuu qabna. Biyya waan hundaan badhaate dhaloota dhaalchisuuf faayidaa biyyaalessaa irratti akkuma kanaan dura garaagarummaa tokko malee gamtaan hojjechuun imala badhaadhinaa Itoophiyaan eegalte milkeessuu qabnas jedhaniiru jiraattotni kunneen. ማንኛውም ብሔር ብሔረሰብ Sabaaf sablammoonni hundi walumaa galatti lammiileen Itoophiyaa hundi faayidaa biyyaalessaa irratti tokkoomuu qabu. Keessattuu gaaffii ulaa galaanaa mootummaan eegale irratti waloon dhaabbachuun dirqama keenya. ጠላተ ኬኘልlee ጠላተ ኩኖ ጣሊያንን kan dhufe sun kan biraa karaa bitaa karaa mirgaa Somaalee dhufee kan ofirraa dachaasan tokkummaadhaan ammas tokkummaan sun akka jabaatu ammas tokkummaa sana jabeessanii misooma irratti waan quxxumaa irratti ni gaariidha. አብረን በመስራት አብረን በመያያዝ እጅ ለእጅ በመያያዝ Waliin hojjechuun harka wal qabuun tokkoon keenya tokkoo keenyaaf humna ta'uun faayidaa biyyaalessaa keenya irratti waliin dhaabbachuun hojii boruu dhaloonni itti fayyadamuuf nus itti boonnu hojjechuu qabna. Mootummaan karaa karoorsisanaatiin, karaa dippiloomaasiisaa ta'uu, karaa kamiinuu ulaa galaanaa argachuu qabna. Akkuma hidhaa haaromsaa sanarratti waltumsinee addunyaatti bu'aasa argisiisne kana ulaa galaanaa irrattis immoo akkasuma waltumsinee bu'aasa argisiisuu qabna kan jedhu dhaamsa kan qaba.